Maalin lagi akka jaani maatiin si gabaabatti sin jaamal jettan. Kennaadha. Ilmi namaa kanaa miti karnaala haala amala isaati malee. Yaa dhageessa. Waan jedhanii dadhabanii waan godhanii dadhabanii ammoo karaa hojjaa itti dhufanii. Uummatuma miidiyaa kana jalaa yoo okatte yookaas immoo haala jireenya kee itti jiraattu yoo oksite malee akkatti jireenya si diigan barbaada bula ilmi namaa kun dhugaa rabbi yaa nama. Namni ta'u marziin akka namaan jiru beejoo dhugaa rabbi isinitti hima. Marziin akka ilma namaa kanaan jiru addunyaa kanarra. Marzii amma bofa maal godhan beektani bofti kun amma beek yoo sitti maramillee homaa siin godhu bakka yeroo deebullee waatti akkasi gochuu hin danda'u. Garuu arraba isaa sanaa yeroo si tuqu marzii qabaa mire si ajjeesuu danda'a. Kanaafuu bofa maal godhan beektani mataa keessa dhaanii ajjeesan sababiin isaa marziin sun daddafee keessaa dhufu. Hinduu bakka hunda tole tumtee hinduume bofti amma mataa keessa yeroo kutti bicha. Marziin illee isa arrabicha kee jira. Bofti karaa hundaan simii hin danda'u beera. Annisaa muluun simii hin danda'u sitti tolaa yoo danda'u yeroo deemu dhugaa rabbi. Bifti isaa kun namatti tola. Akka bashannana wayii faatoo mana keessa uffatanii waan namatti tolu fakkaatu. Garuu fira kee miti si iddinaan si ajjeesa marziidha. Akkasuma ilmi namaa kun osoo ati faana deemtaa, faana taphattaa, faana nyaattaa, faana ugdaa garuu jireenya kee marzii jireenya keessatti an dhugaa rabbi sitti hima jireenya keessatti namni ukkubaadha, hiyyumadha, rakkoodha baqata malee jireenya keessatti marziin ilma namaati. Dhugaa rabbi sitti hima. Jireenya kee keessa ilma namaa gashita taana yookaas immoo ilmi namaa akkuma tasaa ofii jireenya keetti dabalama taanaan marzii dhugaa rabbi akkuma bofa dhaanii ajjeesan dafii ilma namaa jireenya kee keessaa baasi malee amma ijoolleen kun illee ijoollee miidiyaati ofirraa deeffachuu hin danda'u karaa barbaadanii maaliif jecha namaallee hin dhagahanii nama miidiyaa waan ta'aniif jechuudha. Innillee inni beekaa isheenillee inni beekti jecha kana fudhachuu hin danda'ani. Amma hojjaa ishee inni naan taane hin jenne in tuffanne garuu namoonni inni ijaan qabu ilaallachuu dadhabe moo as baheetu maakiin hojjaan ishee naan taane maakiin gabaabdoo jedhee isinitti mate an dhugaa rabbi inumaayyuu beeka ilmi namaa kun uumama isaa keessatti akka wal qixxeen taane ni beektu. Tokko furdaadhaa, tokko qal'aadhaa, tokko gabaabaadhaa, tokko dheeraadhaa, tokko uumaa rabbiitti illee akkasiin qoostanii uummatuma dhugaa rabbi namni akkuma itti yaada jedhaan bara. Maakii maatti gootaa maakiin gabaabduu waanummaa hin jedhamne hin jiran bakka didan kaa maal gooture didani bakka jecha keessa didani bakka didani akkasi ati jireenya kee jiraachuu barbaanna jecha namaa oduu namaa dhaga'uu dhiisuu. Amma fakkeenya gurra kee gara miidiyaa kana osoo qabdee ijoolleen kun borga nama adda baasan Aashittii fi Hamza waan uummanni kun hin jenne hin jiru. Dhugaa rabbi isinitti baroosaa wal fu'an. Lafa tumanii dadhabanii itti dhiisan. Amma itti dhiisan irraa bu'an. Amma gara ijoollee kana darbanii jiranii jechuudha. Garuu ilmi namaa kan ilaalamu hojjaa miti kun uumaa rabbiiti jedhee haa galatamu ibsishaan dhugaa dubbachuu fi namni tokko yoo sammuunsaa bal'aa ta'e jecha ati arraba barreessite yookaas immoo arraba nama sanaaf laatte akka gorsaatti siif deebisa beekte akka ati irraa barattutti iyyuu siif deebisa. Amma gurbaan kun maal jedhee kuni uumaadha. Ilmi namaa kan ilaalamu bifa isaa yookaan malkii isaa osoo hin taane haalaaf amala isaati. Seenii galee hinumaa ati bifaa fi malkii kee ilaalta qabeenya kee ilaalta taanaan jireenya horachuu hin dandeessu. Dhugaa rabbi haalaaf amala kee hin jiraatta. Mee biyya iddoo fe'ee yeroo deemtu mee biyyoota hundaa yeroo deemtu maal isinitti fakkaate amala yoo qabaatte kallattii hundaan baatee galuu dandeessa. Garuu yoo amala hin qabaanne biyya eessaattuu jiraachuu miti biyya kee keessattuu jiraachuu hin dandeessu. Dhugaa rabbi ilmi namaa kamuu kan ilaalamu haalaaf amala isaa qofa. Hojjaallee miti, bareedinallee miti, miidhagina miti, waan adda addaa qabeenya kana mana fooqi waan jettan kana miti. Abbaa qabeenyaa ta'uu miti kan si gafachiisu haalaaf amala keeti. Akkuma ibsishaan jedhu dhugaa rabbi haalaaf amala isaa ilaalama ilmi namaa jedha. Kanaaf yaadan taane qoy ani fakkeenyaaf of taazabdanii yoo istan hojaafni warri koomentii badaa barreessitanii kuni ofuma keessa of hin taazabdanii qoy. Dhugaa rabbi deebii akkasii yeroo inni isin ilaatu of hin tuffattani.
of tuffachuu qabdan dhugaa rabbii hin ta'u. Ijoollee kanaayyuu reefu wal fuutu biyya eessaa walitti dhufti osuma ijoolleen kun badduu taate illee osuma ijoolleen kun fokkattuu taate illee osuma ijoolleen kun waan fe'e taate illee maashaallah raachuu qabdan dhugaa rabbii waliif sinaa dhiisuu jechuu qabdan. Sinii galee inni nu otoo maalummaa shembe inni koo beeke yeroo ati hirriba kee raftu viidiyoo itti daawwalee hojjaa ishee ilaalee bifa ishee noormaaliitiin ilaalee fiiltarii malee waan hundaa ishee fatta ishee ilaalee fuudhee barin akkanuma itti dhaqisitti fakkaata. Waan hundaa ishee safaree ilaalee bakka jaartii kiyya boodaaf naa taatii haadha ijoollee koo gara fuuldura naa taatii natti bareeddee jirti jedheetu fiiltarii malee itti daawwalatee ilaallateetu fuudhee jechuudha. Sinii galee malee akkanuma utaalee kaayiroo buusin itti hin fakkaatin yookaas immoo akkuma TikTok irra haasaan kana walitti dhufan sin itti hin fakkaatin. Hojjaa inni beekee fuudhe amala ishee filatee bara. Amma fakkeenyaaf inni xiqqoo maashaallah isheerra dheeraadha. Dheerinaan maashaallah asiliyyuu waan caalu na fakkaata. Garuu inni isheen tuffanne gabaabduudha jedhee. Silaas immoo dubartii saqalaa eertuu rabbi namatti hin argine dhugaa rabbiin dubartii eertuu hin jaalladhu. Dubartiin eertuu mi'aan gumbii keessatti nambistu jechaan dhageenyeetiin. Dubartii eertuun faayidaa hin qabdu dhugaa rabbi. Warreen eeraa jirtan amma fakkeenyaaf nyaata nyaadhaa gabaabbadha furdadha gabaabbadha. Dubartii eertuun hin fayyaddu bar dhugaa rabbi. Sireen illee isheen gahuu deemtullee irraan bareedu uffanni illee isheetti hin ta'u. Mi'aan illee yoo fakkeenyaaf baadiyyaa kana fa'aa yoo ta'e mi'aan illee kan sanyii kaawwate hammaartee fixxee hojjaan ishee irraa waan ta'eef dubartii eertuun maalummaa keessattiyyuu haganatti badaa fudhataman qabdu dhugaa rabbii kan akka maakii kana caala bakka mismaara maakiin kun dhugaa rabbii shuguxii isheen akkuma maqaa shuguxii jettee shuguxiidha bakka indee hojja kana caala maatti gooti. Kanaaf ofuma keessa of taazabaa jireenya namaa keessa galuu isaa dhugaa rabbi jireenya namaa keessa galuu isaa namni jireenya ofii haa jiraatatu maashaallah jedhasin haga dandeessa yoo maashaallah sana hojjechuu dadhabdan waliif sinaa dhiisuu jechuu dadhabdan isa bira darba dhugaa rabbi isa haa jiraatu namni jireenya isaa indee isin bar jireenya ijaarrachuun deemtanii maaf jireenya namaa jeeqtu maa haamilee ishee tuqxu jaarsa isheetii barka bira taa'u maa haamilee tuqxu utuma gurbaan kun nama barate miti ta'ee utuma nama wanti tokko ta'e jecha keessan fudhatee bar ishee isa bar. Waan akkasirraa of eeggadha bareechaati kun ikkoo gaa'ela namaa diiguu jirtanii bar jinni na hunde maal taatani seexana ta'uuf deemtanii kan jireenya namaa diiguuf akkana taatan isinaa ifatu boo ifatama ijoollee keenya maashaallah waliin horaa bulaa nuu jiraadhaa isin dhugaa rabbii maashaallah baay'ee isin jaalannaa nutti.